tokko yale tarake gufat kani mo arban daldale bufat kanti ko kabate ofake sabeka inno finar gannemo hundu majeka inni tokko misha tauska ni frako waluman kirata umate sirnako umate sirnako umate sirnako umate sirnako umate sirnako umate sirnako. Lamin barbaade te? Lamin barbaade. Maalif ture? Imman barbaade fin qaba kanaafdha. Lamin? Artisti lamin. Barte tamti lamin isa kam akka ta'e beektamti lamin? Dogoggorteeti yoo ta'e dhani maalif seet? Yeroo jalqabaaf lamin barbaada nama eegisuman arge. Akka dogoggortee akkan taane yeroo baay'ee namni ol baanaaf lamii wal jala fuudha jedheeni ol baanaa akkan taane namatti barbaadde. Lammii man barbaada? Sirriitti lammii barbaadde. Sila waan si ajaa'ibu jettee tokko dhufte. Na dhiisi, na rakkisiin jireenya mataa koo hin jiraadha. Ani siif jedhee abbaa manaa hiiki, maatii irraa adda ba'e, akka itti karaa irra deemudha. Na dhiisi maal jettee yeroo isheen lafa kana gangalattee boossu lammiin namaa waan jedhu yaadira. Nama waan biraa miti dhalli namaa akkasiin godha waan jedhu baay'ee tachi na godhe. Garuu lammii barbaadeera na waamuu hin dandeessooti. Isuma namma jedhe moo? Artisti lammii. Artisti lammii. Lammii. Lammii barbaadde. Lammii samchaasaa miidiyaa irrattillee yeroo darbe interviyuu kennee ture sana namtiin natti jettu. Mataa keessi dhukkubaa lammii artisti lammii si jechaa jira. Yoo nama kan biraas ta'uu danda'a deeni ka maaliif akka carraa ta'e dogoggo nama biraa ijji wal sitti fakkaate yoo ta'e. Suma miidiyaa irrattillee yaada kenne yeroo darbe. Lammii. Maqaa kee maqaasaa eenyuudhaan jettee? Artisti lammii. Lammii. Lammii man barbaada. Lammii qofa. Maaliif seeti yoo yaada kee yoo jijjiirtee deemu yookaan immoo yoo raanfattee turte ta'ee yaadattee maaliif dhalli namaa uumamumaan waa yaadachuu fi waa irraanfachuu gidduutti yaadsa waan jiramu. Lammiin hin jiraamu. Lammiin jira. Lammii koorsaati miti natti jettee. Artisti lammii. Artisti lammii. Kaasni dhukkubaa hin beektu. Isaaf jedhee miti akka carraa ta'ee naan sirriitti yoo dagattee turte yoo yaadattee jedhu. Lammii. Lammii dha malee ol baana miti lammii. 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 Si waa muree lammii. Lammii si waa. Lammii. Oh,
se berbaras food ise la da bene ci mana ka wala softe kapati giddu ba acho mora kun kara hundu mana ande marfa mejira wanta ko te kapda na mundum tu sin barba dair wa ka gara gura cha tu basi ama mala ta softa ma sha sa ke se ke se sente o desti mal no chenda sia sa ke sa mare food ama nan kose tara to kose ga tara mate isa ijana isin tu pa yona wa gotan kam isa ijana argi male jette akar kite wa argi te namni manan gutere no fatan jero do kasma tu gut fatan jero do a ji mas tu wa na sitin ofto shemit a vedi ka samo vedi got jechune na bo amte kan na barbate olbeta han ro garo Walimbe nugaru ya fenna me kanici bare doke kana chuka ala na barbadu mo eh media ratida yerot media ratta softe baye si ajab si fachan dure ni kolle kasuma le bare dik si ban na ba bansi dibo eh baye mut gari dati marti rasti ste artisto ta kali fille akat gari te mulisa tode eh fakke nyuma gari aha Sesana ya fatte demen nabaru lenu bisuru. Eh sarati si baru dufe anis gara arti kana arti galu fujele karkararan jura. Karkar. Lituf mo bauf karkara. Senarka. Eh. Artisti tauf. Eh. Akka ken. Eh. Baiki yara gari. Baiyin barbada akka ke taufille. Artisto torra kani fakkenya katita tevika. Isarati anis gara arti kana arti gatin sena jiruf fazerin ko brimilien to kona kenne brimilien ko kono walte ko jota mo ndo animo biyota dubai to jochu barbade sanara kanke artisto ta miliena lama miliena sadi akati kenne to fida na mota gargarun arjoma akati tate da kanen beku oli baye ase na nasa nasa sponsora ga bachu barbade eye Kilipi bareda sabu cooking go number bada kilipi kana ramo sponsor akatina ta tu barbade kan si barbade barbata me kana mali na moto baka ke sanje je beso de ne baji baji kilipi ajaye ba dubai to ramo barbade sanaf mo malakina ngau Fazer em primeiro ano to cozi, que é nada esse gaúcho de. É milena lá mas a dentro com a barbada. Ok. Sana rato chuchuf. Bijota lá na no teu rabo. É aí. Hoje mas casi hoje tá no ansia já. Assim bijota agora agora que sana né? É lugar da baie gafa na rede baie na titol. Artigo 18 amma walu ma gele walu matti birri mamilena to kosi kenna ni mana mana milena to kuna ke klipi ti mara bedani milena to gogof ammam si ji kuzan amme milena to e fazeri klipi welu kan ser bajira ni mirri milena to kiti si kenno milena to gogof man ji chura san en kabari mo atte mitti no ja ke se jeda na birri milena to kiti na ma wala banito anama wala tanes tu mo man ji chura ha wala lanito Akat sponsor ana gotun barbade. Hei. Waga gara gura cha jinde dur. Agar gara mtu bide? Mo magre chwa jichun. Tiko jene la ama karora akas wana kasi yo jichun kapo. Namota rakatota kasu. Namota karara tikufan. Namota mina man namota kasi rati yafachara bayanani. Gerumu artisto ni kenyas kawu kapo. Eh oji je kema oji je jaba oji chok abu kan jero karora ma tore kasi debo kanafi ya de rin kila ko eh ha milena me kanto muru ya de ma kile pichi milena sadan arfan to kon to arti mu lagara bete bai na ma to yero ta soft mo umna na mata yero media ra ta sa na anu ma bumna na tembe anu ta se nana dene acci be kuno na mota ka kesa ni le ka gargaro dufan arte media ne umna ni kabar kite eh oli ani garu yare ta konna arbe oli nagala ase nagala e maadi fakkaran go ata uga she le sponsor agote
dhimma gargaarsaa kana gara uummataatti maa gadi hin fidne. Uummatis akka hirmaatu? Uummati akka hirmaatutti dhaabbata gargaarsaa akka waan hundeessaa jirru tokko yaada akkasii dhiyeessine namoonni karaa garaa garaatiin akkaawuntii keenya irratti qarshii akka galchan goone nama tokko nama lama gargaaruurraa al tokkicha nama baay'ee gargaaruudhaaf. Atis suutattee yaada kanatti dabala maa jirta? Waliin hojjettus? Manaajarii isaati. Manaajarii kooti kanaaf. Ana toogganaa isa. Isatu waan hundumaa maal jedha? Amma yoo hirriba keessaa na kaase baay'ee hirriba keessaa naa suuraan hin ka'e. Wanti kun salphaadha. Yaada tokko naa dhufe. Amma itti gargaaruu dandeessa. Kan gargaaramu isheedhaa ati gargaaru iyyuu malee gargaaruu keetiin caalaatti kan gargaaramisidha. Isheen immoo haa gargaaramtu hojichisa hojjetamuu siif salphaadha. Hojii kanaan garuu dhimma gargaarsaa irratti gargaarsa baay'ee hojjechuu dandeenya. Tumatti dubbatti naa galeera. Galeera miti waan jechuu barbaada. Waan jechuu barbaada naa galeera. Ilaala. Duudhaama keenya keessa jira. Gargaara jechuun aadaa safuuma ganamaati. Sirnuma gadaati. Walumaa gala Oromoo gaafa wal gargaaru wal hammachuu yaada akkasii jira miti. Ana akkaataa itti dhiyaate akkaataa itti gaafatte illee naa jaalladha. Calluma dhiyoo hunda isaa fudhattee akka barbaadde ta'uu jettee natti tola. Kanaaf amma wanta tokko rakkoon hin jiru akkaawuntii kennuu kennitaa ergaa barreeffamaadhaan nu keessaa. Kanaan booddee dhufuus hin barbaachisu maal hin barbaachisu. Waan hin jedhu wanti guddaan iyyuu dhimma gargaarsaa sirratti godhame kan gara namoota gargaarsa barbaadan kan biroo gargaaruutti yoo gargaarsaan bal'isne yoo. Attam bifa akkamiidha? Bifa akkamii isaatti fakkaate. Fakkeenya admanaa jira isaati. Yaadanni fidu kana hundumaa na biraa burqa. Kanaaf maal gochuu dandeenya dhimma gargaarsaa irratti dhaabbata gargaarsa namoota gargaaramuu barbaadan gargaaru tokko hundeessine isaan namoonni gargaarsa nuyi jalqabne kana keessatti hirmaatanii akka isaan gargaaraniif karaa yoo saaqne hoo. Yoo saaqne hoo. Caalaa dhumatti ammata nama baay'ee gargaarsa dhumata. Walii galeera amma baga nagaan dhufteeti. Baay'ee. Akkaataa itti dhufte illee safuu kan eeggate safuu keessa jira asii galee aadaa eenyummaatti kee sirna gadaa keessa jira. Kanaaf tolii galeera waan ta'eef. Walii galla miti. Ishee gargaaruu qofa utuu hin taane dhimma gargaarsaa kana akkamittiin namoonni itti hirmaachuu akka danda'anii gara miidiyaatti yoo finne akka isaan itti hirmaachuu danda'an. Akkaawuntii bannee akkaawuntii keenyaa fi. Dhimma gargaarsaa kanarratti immoo namoonni hirmaachuu barbaadan qabeenya isaaniin akkamitti akka hirmaatan yoo carraa banne hoo. Gaariidha. Yaada jaayibaas ni fakkaatu? Yaada jaayibaati. Kanaaf amma ishee yoo geggeessine maal ta'a amma olii galee ishee hin geggeessina dhimma kana akka waan ati hojjechaa jirtutti footoon isin kaasaa. Suuraa kana? Suuraa kana maxxansineeti namoota akkasii gargaaruudhaaf gargaarsaan akka kaanee jirrutti. Ani mee tun naqee rafee gaarii dadhabee rafee tamitti hojii irra ture waan ta'eef. Hojii guddaa hojjettee kan kana booda. Al tokko tokko. Suuraa. Bila fidda. Bila kanuma keenya of taatee dhamma. Suuraan kun suuraa seena qabeessa. Maalii fi dhaabbata gargaarsaa tokko dhaabuuf deemu. Dhaabbata gargaarsaa kun immoo uummata hundumaa bira kan ga'udha. Suuraa kana ragaan jalqaba. Uummataa fi foomsinaa taa'a. Kanaaf amma suuraa kana keessatti ati akka nama gargaaramuuf si bira dhufe gargaaruu tokko gargaaruu keef gammadaa jirtutti akka hojjetu. Akkasitti jechuudha. Haa ta'u gargaaramtee itti gargaaramuu keef immoo gammadde. Maaltu itti ragaamaa jiraa? Garuu immoo ganaa gargaaramta immoo waan ta'eef miira gargaaramuu immoo qabdu. Miiratti kana barbaada. Amma suuraa nu gaafatu. Miira keenya immoo suuraa nu gaafata. Miirattiin barbaada. Miira kana kaasu. Kaasi. Kaasi harka keerraa. Fuula ishee argaa jirta miti waan inni ta'e yeroo tokkos gootu. Jechuun koo nama gargaara. Xiqqoo hamma. Kaas kaas. Xiqqoo. Itti siquu qofti gala. Kaas harka kee irraati. Jechuun ilaa yeroo nama gargaartu ofitti qabdee ofitti hammattee ati ibsu. Xinnoo gargaaramuu keetiif miira sitti dhagahame natti agarsiisa. Jaallatamuu keef hin jenne. Gargaaramuu keef. Maal amma maaliif dheeressitaa maal ta'a suuraa tokko lama yoo nu fudhattee uummataa bifa goone. Gargaaruu kootiif gammadeera miira jedhuun wallaalaa miila tokko. Maali?
Macam ada asal anjuru, ini mager gar satu kujira dah tukar orang jenah jenah. Mereka tu mahu segar garu kau ni. Ira jenuh di jasa guys. Di, lepas na, beti. Malah fana fana na, ani jebu tu. Ati akar nama me akar nama baan sabah sila jujur tu kau tiga di jadi me. Beti, akar fana. Kanu amar bal. Ati mahu na ilali di, tu no seku. Belum tahu mah. Kan tu mulai lah. Mana yang fikir je lah? Kan ada sambar baru lah, mana sambar baru fikir kapan tu? Asyik tu kau yang akan ada tiga gara dua ke setiap nama. Amma amma hasa ke bapa kau tu? Imma gara sa kau jajur tu kan arat video merasa berbeda. Cuma. Umat Arifah kan tu lembut. Tolong ya. Di kamar ayah roda bermedia rata sa tasis tu le asam tasis kanani namun ni gara gara tu fani gara maju. Kuni mo namun ni gara mau wamba yetanif, kufakenya dende, inutur fada, kanafi namun kalati gara gara dani, nubrat abat dani namu tak gara maka gara gara ufeda kaburatan, fakenya ma gari munta jufu kanan injera, boleh tiku ma, boleh pa jawab jete fiti, bijar rati, ibsai roshan kerja tu umbar tu, namu gara gara ufumam, malu kono nanti, fakenya bicara fayer dani, fakir Kau faham ni malu guna. Karena fiu boleh tinggal ni le, kono, kau masih nergar tani. Boleh tinggal mo jin jero kuni. Gergara mo kau tadi murtesi ni raa. Kalau tiga raa gerada ni, ni nom na. Follow Facebook ni nyalat ti. Nur dofa, nombor dapat dah. Namu tu gergara mo kau bang gergara je na. Dalam tu ma. Jauh. Anak tu asal macam. Adik, ma adik mo mana sob? Ni tu ibu sakit na. Ega aku mah apa tu? Serit asal, asal tak sih super sih, tak super. Tole duran urusai kalau tu maju cuma berbahaya. Ya sabar, sabar ku. Ada wal gergaru di rumah. Apa tu ke godu? Akan nama fikir di rumah dah kena gergaru di nara ni di. Akan nama Nama-nama gergar cinan abad tu, yokan isa jalan tu jitu tasai malay, akak ufik orang kasih. Sehingga lah mesti sebererti orang mulu surafi, agaknya ranjil. Ada sahun. Ya di sana kamu tu. Ega. Nama gergar orang tu lolo gergar sih naja mu, sana lolo. Nama gergar orang, gergar muf, pura gergar saya isa jalan kawal gergar orang. Orang mohon, akak je. Gergaru, isa gergara move gergars, isa gergari fi mo gergaru, yerowal gergar, enyuma gergar sa ke sa gergars enyun gergarit, gergara mo nung mo enyun fi gergara, jadi ka roba yero mo. Panaf, amma, imma gergar sa rato jucu jel kam nejer, bal gergaru na dagi, namo tarak kina gergara ke sa jiran gergaru daf, alam jesu egal nejer. Kanero dubat mira ulfasa tu nanti agama asal tak asal tak kanap garanet ega apa tak gergasa kan geru nama undi berpadian keraga raga hati nama tak gergasa berpadian kan gergaru nama undi berpadian lakosa accounti kan banki ko asma resmi fnanka a Kujuna gara-gara kisati, namu tiga gara-gara uji kena kendesan ni umamu. Kasih walit kawan mikan leti, ama county ko rakan ni gunu faham biji sana. A county ko rayu ronjung muk kasih cara tu faham dia maju cuma. A county cikam ko, mak aku na benda muju male. Acerafu, degaru korelu matu, korelu matu gara-gara timbasi ko dah. If Tommy nak abuti hujan, a county ko rata kalca, mak aku tinggal. Apa makasih kalau anda dapat cuba baru iftu mina tu jiran, imma karshi kan rata iftu mina kamnan. Korea tu pun jaya, mak aku tu account tiko rahagelu, mak aku nak kerjau malay Korea dah kan itu saja. Anak ni, kalau yo bade, anak yang apa tama nampuri nak cuba baru, apa makasih? Ah, account tiko rahagelu. Account tiko rahagelu tinggal apa tama malay, kan kan sabat, aku mas sabat tu Korea ingin jaya di malay. Wanat dia, wanah masyarakat sih suka buat cuba baru ini, ega, namun. Gergar sabar pada kan, walin gergari, gergar sabar. Enggak, enggak, tidak, tidak bapsi. Sebelah si Prado? Dah, hah?
Nagde. Dendelwe. Kat. Rogari dufte. Sura lepas. Telat satu. Sura. Yang berjiti. Sedengkengnya sura. Berbeda. Abete. Nuga. Terima kasih ka. Ojib berbeda mas. Sura sekali. Mata jodoh nanti serafa. Sedangkan sahur fana kaza lagi. Anak anggar garu anda betul kosher. Atsete. Ina berapa kes ini kali? Ima garu garu sahur. Mudi garin ini tidak boleh mau mudi mal. Wang kau kabo? Ido berbaju sah kasi. Baju nani? Kudo makin yes kan awal diskasi. Kolfa, erokata, malih, kolfin orang lain. Kolf. Baca ni, angkennya orang siapa? Eh, mana? Isteri? Kenapa? Kenapa nak kenyang? Kenapa nak kesal? Jo leder bahkan sih, nenek mito kesal nenek nani. Kenapa nak kesal? Isim bahasa, jenin? Eh, kenapa? Tiko mana? Kenapa? Nojo atau akal atau? Anak lebih cakap. Kenapa? Tiko nak kena sah gitu? Mereka macam riba rokok, bos riba rokok. Kenapa ni orang hantu? Kenapa? Ifa mana kau ribut tiko? Dia rata ti, tak rokok yang kau. Dulpa dah tadi nanggaru yang ada defter bahaya. Ia akan gua tuh. Gergas apa itu? Wang bayar ujicara surah khas. Main di gergas. Main di gergas. Mau ni mana saya roda berat mana? Saya roda berat mana? Mana tak? Mana wan tak kesinjir? Ia tidak. Jangan jadi. Ia pada. Ia jira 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 jira. Mana gasar itu? Wan tu tak kotor kuan ujicara tu jira di. Ia kerana terlilit satu nama nombor bar. Mana kesinjir? Ia tidak. Ia tidak. Akan gua nu. Aku malite. Oh my god. Aku malite jira di. Mata sah. Matangke, ini kan kita cerita cuba untuk. Dinasi, dinasi. Matangke, matangke apa kamu? Ma, kasamuti kau siapa nurut nurut jadi. Nurut, nurut, nurut. Nurut mana? Nurut mana? Nurut mana? Nurut mana? Nurut mana? Nurut mana? Ini, mobile. Matu teh, ini minuku. Matu teh. Rakko manajer, boleh. Rakko manajer, ini rakko ini. Rakko Afrika, rakko biaya kan rakko dunia. Nanti itu ni sini jadi mata. Jolir berake. Balbala. Dinasi, kan? Nanti, Ben. Dia nak kerja apa? Si mona kan? Dia, ia akan siapa sih ini? Muncakan negar garsa asfide, ujini gubal nena. Kalau satu sena cara ujini gubal. Ada tu fide? Dia. Sentuh kan? Dia. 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 Eh, kena. Kot. Agar eh. Kamu ke? Kot. Ayana. Kot tu kena. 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 Wahana. Ijeni ramadul. Hm? Ijeni ramadul. Ati jolir rumah kiri kan insan ini. Nami tak confident. Ya lah. Ya lah. Kena. Opsi ni kan? Mana jero? Betul. Rekon jero. Wanti jero. Wanat dan jero. Eh, di negeri itu dikoshi dek. Dikoshi. Ya. Amma. Nah. Ada yang mau jero? Rekon kamu. Nah. Ada nanti. Iya. Juga. Ita. Kamu. Ojima, ojima, nak gomar dulu tak? Nak gomar dulu tak? Susurau kan sahaja tak? Ada aku mah dua orang je, sahun je, ada je, sering kan ada jero, ada sike, akar sike tu kau tahu perannya? Gergar sah, gergar arti timur dia mas. Gergar mana tu? Gergar arti timur dia. Cakap. Saya tu gergar arti timur dia bukan apa? Hari ini? Art, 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 artis kita orang fi, why art? Wah, na, awak sana sana manggalu. Wah, arti tu dia macam. Eh, barang itu dia macam jiran arti. Nujuju hari ini gergaru. Kenapa lah betul kan? Macam tu. Lagi, dua orang ni tiga sahaja. Gerak arti tu sahaja tu lagi. Dia macam terkena kabuti. Dua orang lagi, dua orang dah. Kena. Gesati. Acheh sekarang tu dia ni. Kena. Gerak arti dia macam dia muncul. Arti mu mata awak jadi wanita ni gergar seberapa? Nu gergaru fi. Aha. Mana ada sih? Atau yang orang dua orang dua berdua begitu, begitu. Dokumen tak yang jarang jumpa. Sebab eh. Faila ke seluruh orang juru bet. Ati nama gergara itu. Gergara ni siapa sih? Eh gergara lah. Ya dan mu? Ya dan. Ya dan. Eh, wanita itu kon. Malifi, malif regara. Wanita itu lah. Atau perakon kap. Ati di negeri. Bayi galat homi. Asini
Sirnakkoo.